Egaa ashama harka fuune, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoonni chaanaala Dr. Gabbeetu hundumti keessanuyyuu nama tokko taatanii, lama taatanii, sadi taatanii, afur taatanii, shan taatanii, achii ol taatanii bakka jirtanitti nagayaa fi barakaan Rabbi isin haa dhaqqabu jecha, har'a gabaabamatti keessummaa tokko qabadhee dhufe. Keessummaan har'a qabadhee dhufe kuni Sheek Albaab Huseen jedhamanii asumaa wal bartaniini. Wanta nuti ammoo irra haasa'uudhaaf deemnu ajandaa zamoonni kana social media jiru hundarratti adeemamaa jiru irra har'a dubbachuu barbaanne. Innis maal yoo ka jettan taate, namicha zamoonii kana Rasuula arrabse namoonni hedduun quba qabu. Namichaan sun maal akka ta'uu qabu, akkamitti akka seeratti dhihaatuu qabu irraa har'a dubbanna. Warri chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan, yoo viidiyoon kun akkasuma ammallee isinitti tole like gochuudhaan haa jammarru jechuun barbaada. Baam baam baam. Hayyee daawwattoota keenya, ajandaan zamoonii kana adeemamaa jiru maal akka ta'e har'a ustaaza kanaa wajjin dubbannaayyuu. Mee ustaaza, gara maatii chaanaalicha kana dhufuu keessaniif ulfaadhaa, wayyoomaa isiniin jechaa, uummatallee hojiin keessan maal akka ta'e of barsiistanii kanatti aansuudhaan akkasuma ammallee ajandaa zamoonii kana adeemsifamaa jiru irraa har'aa hamma tokko dubbanna. Waa'ee kanarraa mitu uummataaf barsiisa. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabajamtoota ulfaattoota ilmaan Oromoo hundi keessan bakkuma jirtanii nageenyi Rabbi isin haa dhaqqabu isiniin jenna duraan dursineeti. Inni lammaffaa waan obboleessi keenya amma kaase kana, wanni obboleessi keenya kaase waan amma qilleensi gurra keessan naqee isin marti quba qabdan, in dhageettan yookaan in agartan yookaan in hubattan jennee yaanna. Namicha abaarama, jibbama, darbama, salphata, gizee baay'ee ani Rabbi, ani Waaqa ifiin jechaa ture san, namicha maqaa isaa isinii kaasuun barbaanne, namichi sun gadi bahee ergama Rabbii jaalatamaa, kabajamaa, nu biratti sadarkaa isaa namni Rabbii amane hundi isaatiyyuu beeku, ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam, Rabbi biratti kabajamaa, ka addunyaa kana ifa dukkana keessa ifatti baasuudhaaf dhufe, liyukhrija annaasa mina zulumaati ila nuur, dukkanarraa akka ifatti baasuuf dhufe san waan hin taanen jedhee jecha isaa san silaa isinii himaa, garuu yommuu jecha isaa san himuun iyyuu arraba ta'a jedhan. Laala, ulamaa jedhan, nama ergama Rabbi arrabse tokko yoo jecha isaa san irra deebitee kamtu isaati, atiyyuu nama ergama Rabbi arrabse taataa jedhan. Kanaafuyyuu jecha san himuu hin barbaanne, akka inni ergama Rabbiitiin jedhe san jechuullee hin waan hin barbaadiniif, namichaan sun biyya kamiyyuu keessa jiraatee waraa abbaa fedhayyuu taate seera dhiyaachuu qaba, harka kennuu qaba, jilbiinfachiisuu qaba. Eenyu akka irra jabaa ta'e, sila Islaama tuffiidha moo ergamaa Rabbii tuffiidha moo, namni tokko har'a dhaaba siyaasaa takka yoo kawaa jedhu isaati dirqama Bakka jirutti seeraaf dhiyaatuu qaba jechuu seera keessan. Dhiyaatee jilbiinfatee jecha san dogongora san irra deebi'ee dogongora kiyya jedhee fudhataa jira. Akkana mokkam. Inni koo bara amma irra deddeebi'ee waan kana yaa'u yeroo jalqabaa ani Rabbii, ani maali jechaa dhufe. Keessa Gaafa namichaan sun ani Waaqa, ani gooyta, ani maali inni jedhuyyuu likki malee na ajaa'ibsiisaa ture. Namicha sana feetu dhageette, ani Rabbi jechaa ture. Rabbiin hin nyaata, Ani Rabbi Rabbiin hin jedha. dhuga, Rabbiin hin rafa. Akkamitti sammuun nama namni sammuu qabu waan akkana kana yaada? Takka namichi maraatuu taatee fayyaa taatee hin beenu. Walumaa galatti namichaan kun amantaa waliin dha'u takka. Oromoof Oromoo saba kana waliin dha'u lama. Addaan qoodu jechuudha. Addaan qoodu. Namni gaafas biyyooman addaan qoodamas, amantaan addaan qoodama, deebi'ee wal dhawa, diigama dhufa, kasaaraa dhufa, salphina dhufa. Gaafa ammoo amantaa wal qoodanu diigama biyyattiitti dhufe jechuudha. Diigama biyyatti dhufa, rakkoo guddaa dhufaa jira. Warri amantaa namicha kanaa himateen isitti hirkisaa jirullee daftanii namicha kana akka inni dhaabatu, akka inni tartiibatti deebi'u yoo hin godhin, dirqama miidhaa mataa isaa irratti illee namichi kun tokkoffaa miidhaa mataa isaatiif saaxila jira. Amma har'aan booda namichaan kun nageenyi isaa hin eeggamu. Namichaan kun dhiigni isaa yookaan ammoo rakkinni mataa isaa irra gahu har'aan booda sure ta'uun isaa ifa gala. Kun akkana bokkam, wallaahi osoo waraa inni na bira jiraate, yaa subhaanallah, waraa amma si wal lola akkam takka. Dhugaa Rabbiiti. Waan taateefi warri amantaa namicha kanaa keessan amantaa keenya jettanii namicha kana yoo dandeettan daftanii sirreessu ta'uu baannaan ammoo nu isiniinillee wal loluun Inni keenya. Ikkoo warri amantaa biraallee bara mormaa jirtu. Eeyyaa. Mormaa jiru. Fakkeenyaaf mucattii wayii viidiyoo irraa waraabdeerti. Amantaa kiristaanaa inni bakka hin bu'u jedhanii. Amantaa Ortodoksii bakka hin bu'u jedhanii. Inni ammoo warra pheenxee fakkaata. Akkas fakkaata. Pheenxee fakkaata. Amma wayita walumaa galatti nu amma amantaa Nabiyyallaa Iisaa alayhi salaam itti amanna, in jaalanna, in hordofnallee. Akkanuma akkam Nabiyyallaa Iisaan nu biratti bakka qaba, garuu akkamitti keenya isaan biraa bakka dhaba? Daftanii sirreessuun uf hubatuun isin irraa jiraatu jennaan. Waatti himaa, namicha kana gorsaanii qabadha.